Intarneetii itti fayyadamaa jirru yookiin immoo WiFi itti fayyadamaatii jirru haala kamiin passwordii isaa bilbila keenya irratti ilaaluu dandeenya kan jedhudha. Yookiin immoo namni tokko passwordii WiFi dhoksee ta'uu osoo nu guute, osoo bilbila keenya irratti nuuf guute, nutti odoo hin argisiisne jechuudha. Nuti haala kamiin ilaaluu dandeenya kan jedhudha. Ishii WiFi kanarra gadi qabna xiqqoo. Isa booda kinoo akkuma argitan WiFiin amma itti fayyadamaati jiru maqaan isaa Rahmiyaan jedhu ni jira. Naa dhufeeti jira. Ishii settingii isaa keessa seena jechuudha. Erga settingii isaa keessa seene booda QR codeaan jedhu gara gadii kana isan gadi tuqa. Haala kanaan ergan banii booda intiniin godha, saveiin godha jechuudha, yookiin immoo screeniidhuma bilbilaallee kaasuu ni dandeenya jechuudha. Ani savean godha jechuudha. Ishee amma save godheeti jira, image keessa yookiin immoo Googleii keessa naa deemeeti jira jechuudha. As keessa nan ba'a. Kaza Google keessa seena. Google keessa erga seenne booda zinc organ jennee barreessina. Zinc organ. Akkasitti nu dhufeeti jira gara olii kanatti, iddoo kanatti. Zinc organ WiFi. Eshi, haala kanaan erga nu dhufee booda iddoo kana isa kana keessa seenna jechuudha. Ishee haala kanaan erga seentanii booda, erga yookiin immoo erga seennee booda, iddoo kana choose files kan jedhu ni jira. Suura duratti kaasne sana finna jechuudha, kana gad tuqneet. Kaza files keessa deemne yookiin immoo gallery keenya bira deemne jechuudha. Ishii suuraan hoggus gadi buuse ni jira, isa tuqachuudha isa yookiin immoo isan bana. Ishii haala kanaan ergan deebi'e booda amma iddoo kanatti, iddoo kana suumbilni ta'an jettu ni jirti, ishii gad tuqna jechuudha. Ishii amma akkuma ilaalaa jirtan kana passwordiin Rahame WiFi an jedhu sun naa dhufeetii jira jechuudha. Akkuma isinitti mul'atu iddoo kana maqaasaa isa kanadha. Passwordii isaa immoo isa kana, diimaa wantu seeraan jedhu kana jechuudha. Argitanii miti? Haala salphaa ta'een haala kana akkanatti ilaala, passwordii itti fayyadamaatii jirtan yookiin immoo WiFi passwordii isaa itti fayyadamaatii jirtan haala kanaan bilbila keessan irra seentanii ilaaluu hin dandeessu jechuudha.